Qoy viidiyoo kanaan dabarsinii eenyutu akka kiyyaa mana madaamii taa'ee turtii sa'aatii isaan fayyadamee silkii harkaa qabuun gabii dabalataa argata. Warroonni barbaadan lakkoofsi kiyya profaayilii jala jira linkii tuquudhaan qaxxitaa gara waasaappii isii fudhataa carraa. Jirra jirtu fayyaa keessanii nagaadha'ii nagaa keenya galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha egaa akkuma argitan jechuudha viidiyoo kana gabaabseen jechuudha kanan isinii fide. Yeroo dhiyoo keessatti immoo jechuudha wanti akkanaa TikTok irratti baay'atee jira jechuudha. Maaliif karaa namoonni baay'een ittiin jiran achiin waan ta'eef jechuudha. Achiin namoota hedduu argatanii gowwoomsaa jiru isiniin jechuu barbaade walumaa galatti. Sagalee kiyyaatiif immoo I am so sorry isiniin jecha qofaatuyyuu garmalee na qabee. Egaa yeroo baay'ee waan kana nan dubbadha irra deddeebi'ee jechuudha. Maaliif jennaan akka shamarran mana madaamii keessa jirtu akka miidhamtu waan hin barbaanneef jechuudha. Hojiin isaan jedhan kun hojii wal baay'isanii hojjechuuti. Yoo tariiti nama qabaattan yookaan immoo namaaf sheer godhuu dandeessan akkuma jedhanitti yoo isaan kan deeman ta'e milkaa'uu dandeessu. Garuu immoo hojii keessan hojii madaamii irraa isif faallessa jechuudha. Kana jechuun immoo amma yeroo ammaa kana keessatti 100,000 kaffalanii warroota galmaahanii maallaqa isaanii nyaataman hedduu jira jechuudha. Maaliif yeroo tokkoon nama duroomsaa 7 keessatti ji'a keessatti jedhanii yeroo sanattis maallaqa guuraa turan jechuudha. Ani ofii kiyyaafis waanan keessa turedha hojii kana. Hojii kana hojjechuu irra hojii madaamii keessanii cimtanii gaafa hojjettan biyya keessan keessa maallaqa keessan gaafa qabattan biyya keessan keessatti hojiin kamiyyuu isin jijjiiruu danda'a. Hojiin kun garuu namoota muraasa namoota hannaan milkaa'antu milkaa'ee iddoo san jira malee namoota haqaan deemaniif hin ta'u jedhee tanan amana jechuudha. Maaliif jennaan mudannoo waan inni qabuuf jechuudha. Egaa isaan maal isiniin jedhu yeroo isin gowwoomsanitti namoonni jalqabee dhiisan jiraachuu danda'u hojii kana namoonni sun isin gowwoomsuu danda'u isaaniif isin hin dhagayina. Wantoota akkasiisan isiniin jedhu akka namni isin gorsu hin barbaadan jireenya keessan keessatti ofii isaaniitii qofa bakka barbaadaniin isin deemuu barbaadan jechuudha. Kanaafuu jechuudha maallaqa keessan wanta isin biyyaa baatanii beektanii maallaqa keessan qabadhaa 100,000 achi kafaltasan wanta baay'eedhaan biyya keessatti hojjechuu dandeessu jechuudha. Isin immoo 100,000 san achitti galmooftaniini waggaa 2 waggaa 3 teessisuun baay'ee ulfaataadha. Akka isaan jedhan kanatti dafaniitoo waan isaan jedhan kana hunda milkeessuun taasumaa waan hin danda'amne jechuudha. Waanuma hin danda'amne jechuudha. Akkasumas immoo maallaqa keessan qofa galmooftaniif hojiin kun waan isin milkeessu miti. Hojii isin milkeessu waan hin taaneef viidiyooleen isaan fidanii isinitti mul'isan kan viidiyoo duraan darbe kan namoonni torbee 3 keessatti miti waggaa 4 waggaa 5 keessatti tariiti yoo fidan isaayyuu kan fidan dadhabbii baay'ee kan qabu 70,000 ji'a keessatti torbee keessatti jedhu jechuudha. Sobaan jechuudha kun sobaan risiitii waan waggaa 3 waggaa 4 hojjetanii arganii maallaqicha san akka waan guyyaa tokkoon argataniitti kan fakkeessanii odeessan jechuudha. Keessattuu dhaabbanni Tiyaanshii namoonni achi keessa hojjetan baay'ee sobu jechuudha. Maaliif nama argachuuf sobu jechuudha. Nama fiduuf gara isaaniitti gara hojii isaaniitti nama seensisuuf gaafa isaan nama fidanii nama seensisanii komishinii isaanii herreegamu jira jechuudha. Komishinicha saniif yookaan immoo waan qophaa'e fakkeenyaaf badhaasa haganaatitu jira gaafa urjii hagasii geessan gaafa urjii haganaa geessan badhaasa jira jedhu yookaan immoo dorgommii wayii kennuuf jechuudha. Warroota achi keessa hojjetu sana gaafa san maal godhaan namichi kuni isa kana injifachuuf sobuutti jammara jechuudha. Sobuu eegala akkam jedhee sobaa hojii ani guyyaa hojii mana madaamii keessa oggaa haganaa hojjedhe
kan ammoo ji'a haganaatitti yookaan immoo torban haganaatitti haganan hojjedhe isinis hojjechuu ni dandeessu gaafa isiniin jedhame isin immoo hojiin kun maaluma inni hojiin kun anillee hojjechuun qaba galmaa'uun qaba jettanii fiigichaan dhaqxu jechuudha. Gaafa dhaqxanii maal isiniin jedhu waanuma xiqqoo isinitti fakkeessu san booda daftee maallaqa kana torbee sadi keessatti yookaan ji'a keessatti yookaan osoo sanuu hin guutin maallaqa har'a ittiin galmoofte kana argachuu dandeessa deebifachuu dandeessa yaada jedhu isinitti himu jechuudha. Isin immoo tole ergan mana madaamii keessa iyyuu taa'ee haganaanan hojjechaa jira. Kanaafuu hojii mataa kiyyaa kan jedhanu kana biizinasa kana galmaa'ee anis hojjechuun qaba yaadni jedhu isin keessa dhufa jechuudha. Maallaqichuma san illee illi qeeffattu jechuudha. Isin mudda jechuudha aga maallaqa san kennitanitti waan ofii kiyya irratti argeefan. Saniin booda maallaqicha saniin ergitu gaafa ergitanii galmooftani jabaadhuu jabduu teenyaa cimtuu teenyaa waan baay'ee isiniin jedhu akkasumas barumsa isinii kennu. Barumsi wayiitti isin jira jechuudha. Koorsii sadarkaadhaan qaba. Akkaataa itti nama affeertu, akkaataa yeroo biiroo keessa ittiin hojjettu, akkaataa uffannaa waan akkasii isaan isinitti odeessu jechuudha. Wanta ammatti faayidaa isiniif hin qabne. Garuu yeroo san maal isinitti fakkaata waan yeroo san hojjettaniituma hojii kana akka isaan jedhan taasistan isinitti fakkaata jechuudha. Gaafa san isinis maallaqa keessan kennitanii wanta gaarii irratti sheer isinii ta'uu hin laaltu hin dhageessu namoota maallaqa nyaatanis hin argitu isinis immoo akkasitti nama fiduuf yaaltu jechuudha. Tariitii namni isin fidda suni yeroodhaa fi nama argatee fidachuu dhabuu danda'a. Isinin argattu galii garuu namni isin jalatti galmaa'e sun galii hin argatu. Akkuma ofii yaadanitti immoo namaafis yaaduun ulfaataadha jechuudha. Nama yaada yeroo tokko nama yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu warroonni waan kanaan gowwoomtaniitoo maallaqa keessan erguuf karoorfattan walumaa galatti hojiin kun na baasa jettanii warroonni maallaqa keessan erguu barbaadan maallaqa keessan gara biyyaa ergadhaatoo gara biyyaatti yoo ergattan waan bu'aa qabu tokko bitanii isinii lafa haa godhan. Yoo barbaadan itti yaa daldalatan maatiin keessan maallaqa san isaan gaafa san isaan bu'aa gaafa argatan isin eebbisuu danda'u waa tokko isiniin jechuu danda'u. Garuu callistanii gaafa nama biraa nama gandaatti irratti ergitanii maallaqa kan nyaachistan isaan maallaqa keessaniin achitti ittiin akka barbaadan ta'an yookaan immoo ittiin of guddisan suni hin bareedu jechuudha. Nurraayi nuti ijoollee kaayyoo qabdu kaayyoon keessan haala saniin galma isinii ga'u mana madaamitiin ba'e hundumtuu mana madaamii jechaatu hojjeta. Isin immoo anis ba'uun qaba jettanii maallaqa keessan ergitu. Egaa warroonni ergitanii nyaattamtan jiraachuu dandeessu. Warroonni immoo hin ergin amma booda erguu barbaadan dhaabbaticha jedhamu kanatti makamuu barbaadan of eeggannoo guddaa godhadhaa isiniin jechuu barbaade. Tana maallaqa keessan gaafa nyaattamtan akka hin gaabbine isiniin jedha. Gaafsan gaabburra waanuma xiqqoo kana dhageessan kana hojiirra oolfadhaa isiniin jedha. Egaa ani muuxannoo waan inni of keessaa qabu waan hin beekuuf jechuudha. Dirqama waan beekutu jira waan ta'eef waan kanarraa warroonni hordoftan irraa of eegaa. Akkasumas immoo hiriyoota keessan wantoota akkasii isinitti haasa'an hin dhaga'inaa jechuudha. Isin hojii mana madaamii keessanii hojjedha. Tariitii hojii mana madaamii qofatu sii ta'a wantoota akkasii qofa sii ta'a jedhanii namoonni baay'ee si gowwoomsu. Namoonni baay'een akka hojii kana hin hojjenne si dhoowwu jedhanii waa hedduu sitti tarreessu jechuudha. Waa hedduu ati yeroo sanitti isaan qofa dhaggeeffatta malee nama dhaggeeffattu garuma isaan deemta booda kee bu'aan hin jiru jechuudha. Maallaqni kee erga fudhatameen booda bu'aan hin jiru. Akka isaan nama fidisiin jedhu nama affeerisiin jedhu nama ati inuma affeertaa namni sun immoo yookaan nama fida yookaan nama fidu dhabaa yookaan namumtuu nufu ati bilaasha yeroo kee gubda jechuudha. Bilaasha kee yeroo gubuurra maallaqa keetiin taphachuurra maallaqa sanii horii tokkoon biyyatti bitanii lafa haa godhaniiti biyyatti ergadhu obboleettiiti. Siigalee maallaqni hin hojjeta gara kamittuu maallaqni hin hojjeta. Maallaqa kee hojjisiisi sammuu kee hojjisiisi maallaqa kee hojjisiisi. Dirqama dhaabbanni sobaa kun dhaabbanni namni sobaan ijaare kun sin fayyaduu siin jedha. Ani
Egaa kana fakkaata gorsi ani hadha xiqqishuu godhee isinii fide tuni akka guddaatti si fayyaddu nan beeka. Kana fakkaataa horaa bulaa. Warroonni itti seentan adaraa keessan of eeggannoodhaan itti deemai. Warroonni immoo gana itti seenuu barbaaddan gana maallaqa keessan erguu barbaaddan adaraa keessan hin ergina, humna keessanii isiniin jechuun barbaada. Wantoonni biyya keessatti isin hanqatan baay'ee jira. Isa sassaniin guuttadha. Isa sassan xumuradhaatoo kara biyya keessanii galuu yaada malee waan akkasiisan hin yaadinaa isiniin jedha.